Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani jira galata rabbii illee baga jiraatanii mee akkamiin walirraa babbannee jirtanii fayyaa keessanii isin yaadeebe viidiyoo Saidoo faa kaleessa agartanii jirtanii hin beeka anillee akkuma keessan kaleessa argee by the way viidiyoon nama na jala hin darbu by the way viidiyoo namoota baay'ee ilaala dhugaa dubbachuuf yuutuubiin nama kamiin ajabran darbu garuu viidiyoo hojjechaa jiru kan isin amma arrabsuu qabdanii Sumayyaa osoo hin taane baay'een keessan Sumayyaa arrabsuu jirtanii Sumayyaallee qeequu jirtanii nama isin arrabsitan karaa isin qabsiisu Roozaa qofa arrabsitanii malee viidiyoo kaleessaa keessatti Sumayyaa arrabsuu hin qabdanii jechuudha. Ani yeroo tokko dhugaa dubbachuuf diina hamachuu jaalannaa yeroo baay'ee maal hojjenna beektu abaluun akkas nu godhee abaluun akkasii ofii keenya akkam wal gochuu jirra jennee soof laanne baay'ee gaariidha. Roozaan keessan egaa akkanatti Sumayyaa itti fiddee intala akkanatti qaxaqachiistee morma huusistee falaxaallee itti fudhattee garuu mucitti kanarraa jabummaa baay'ee baradheen jabduudha intalli suni. Dhugumatti hawwii sana qeeqaa turre har'allee ta'e bor hin qeeqaa akka isheen Saidoof hin taane hin qeeqaan illee baay'een keessa illee ni beektu ni ariifatti gin yoo qeeqne illee yoo arrabsine illee akka namni falaxaa fidatee itti ufu hin eeyyamnu baay'een hin eeyyamamu kun dhugaa rabbii. Intalli kun ariifachuu dandeessi, qarqas jechuu dandeessi, Saidoo koo maalii koo jechuu dandeessi, koomentii gaggaarii haa ta'u, arraba haa ta'u, karaarra buufachuu ni dandeessu. Garuu Roozaan badii guddaa ka ilmi namaa kamuu hojjechuu hin dandeenye, ka ilmi namaa kamuu hin godhaa hin dhiisa jedhee kan dhiisu badii akkana hojjette Roozaan. Ani dhugaa rabbii isinitti himaa akkuma na beektan Roozaa kana baay'ee jaaladha dhugaa rabbii. Yeroo ishee eeyyamen jirtu yeroo abbaan ishee fuudhee eeyyamen kanatti yeroo sargii abbaa ishee yeroo isheen viidiyoo yeroo sana ishee bare dhugaa dubbachuuf haga har'a baay'ee takka ishee jaaladha. Garuu Roozaa kana miidhama ishee ilaaltee yoo jaalatte karaa tokkommoo akka namni ishee jibbu gooti. Dhugaa rabbii jechuun Roozaa ana caala baay'een keessan ni jaalattu ni beeka. Osoo Saidoo fi Sumayyaa walitti deebisuu barbaadde maaltu falaxaa fechisiisee hawwii kana akka isheen huutu yookaas immoo akka isheen mana ari'indee namni tokko beeki erga abbaa manaa qabaatee heerume haati manaa jalqabas taate booda uftee mana sana bayi jettee waan uffata isheellee uffatiin fiigdee baatee bara. Ani Sumayyaa nan aarsitu. Maaliif beektani Sumayyaan osoo intala kana kaleessa ajjeefteetti ta'ellee osoo waan feegoote illee nan aarsitu. Maaliif ka itti fide Roozaa ka maaltu gashee Roozaa? Roozaa maaltu ishee ilaallata dhugaa rabbii? Hamma kana itti fiddee bakka mana ishee agarsiiftee Saidoon eessa akka jirutti daawwaltee baadiyyaa jira jedheenni akka inni bulullee adda baafattee yeroo ishee kana immoo itti fiddu maal agarsiisa gamma kun? Kun egaa amma gootummaa agarsiisa Roozaa. Dhugaa rabbii kun beekumsas miti gootummaas miti an dhugaa rabbii har'alee ta'e bor Roozaa arrabsuullee hin barbaadu garuu abbaan kabajaa ofirraa buusa dhugaa rabbii. Hawwii kana hin jibbina eeyyan hin jibbina namummaa hawwii hin jibbine nuti hundi keenya hin jaalanna hawwii garuu haasoo afaan ishee fi ariifannaa ishee jibbine malee namummaa ishee hin jibbine hinde dhiiga kee lafee keetii bara akkamittiin argitee kottu yaa Sumayyaattee akkatti isheen garaa isheetti achi ibdu falaxaa agartanii baay'ee takka garaana nyaattee mucittiin dhugaa dubbachuuf jechuun ariifattuudha Saidoof hin taatu jennee miti ookee hin taatu garuu hamma kana falaxaa fiddee garaatti achi ibuun harkaan morma hudhuun akkan maa bofamaa agartanii hinde bofa maaltu jirachi Indewum Roozaan kun an dhugaa rabbii yeroo baay'ee namni kolfu namni taphatu namni mataa isaa gadi qabatee deemu garraami wayii natti fakkaata. Edaa namni sun summii baatee deema namni sun dhugaa rabbii nama mataa gadi qabatu nama nina nama Roozaa kana garraami wayii takka natti fakkaatti dhugaa rabbii. Roozaan kanaa booda Saidootti waan heerumtu natti hin fakkaatu garuu jireenya namaa gidduu galanii hin arga Saidootti hin heerumtu. Maaliif rabbi Saidoo jaalataayyuuti garraamummaa Saidoo ilaalee Roozaa kana irraa qabe dhugaa rabbii namni akka koo yeroo sana boo'eefaa jira akka malee boo'een yeroo isaan waliisan Roozaan akka Saidootti heerumtu baay'ee barbaadee ture garuu intala kana gaafa duuba ishee ilaalan akkanuma itti fiddi bara Saidootti illee otoo intalli kun Saidootti heerumte ta'e na amana Sumayyaa bira deemtee
duuriyyee bitanii fidaniitu bakka Sa'idoon ciisu ajjeesifti Roozaan kun. Maaliif bakka beekti inni haadha manaa kooti jedhee mana kooti jedhee ciisa. Akkuma amma ishee kana na jalaa bani barri ani Roozaadha jette kana akkasuma guyyaa tokko diinatti fiddee oftee jedhinna nama akkasii rabbi sinirraa haa qabu dhugaa rabbi nama fira keessan fakkaatee isin waliin nyaachaa duubaan immoo nama isinitti fidu. Dhugaa rabbi nama akkasii namarraa haa qabu jechuun Roozaa kana irratti illee hin beekamu. Sa'idoon illee irratti hin beeku beeki. Maaliif yoo Sa'idoo bira geessu garraamii tokko fakkaattissi malee isin amma akka jaalala seetanii kan isheen otoo Sa'idoon argin ooleen buluu Sa'idoo malee dhiigni koon hojjetu kan isheen jettu jaalalaaf miti bara ajjeesuuf akkas taate dhugaa rabbi inde namni har'a akkanatti ishee kanatti fide hawwii kanatti fide Sa'idootti fiduun illee isheetti ulfaatu. Innaa walumaa galatti maal saniin jechuu barbaada baay'een keessan Sumayyaa kan qeeqxan illee ni jirtanii Roozaallee kan qeeqxan ni jirtanii. Warri Sumayyaa qeeqxan dogoggortanii jirtanii abbaa manaa isheeti waan ta'eef bakka inni jirutti haadha manaa dabaddabdee jalaa baasuuf mirga guutuu qabdi. Nikaa Sa'idoo baattee deemaa jirti bara waa irraa bu'e sanitti fakkaata. Kanaafuu qeequun qabdan ishee hin qeeqxani maaliif waan goote hin qabdu kaa. Namni mana itti fidee namni Sa'idootti daawwalee bakka inni jiru bare namni waan hundaa godhe intala kanaa fi Mustafaa sana. Mustafaa sun baay'ee min jira beeksisa galee hunxataman. Ani duruma rabbi naaf haa malee Mustafaa kana jibba. Dubbii xaxanne illee dhugaa rabbi. Nyenyenyenye akka dubartii. Maal fuudhuu biyya galeenni qoy. Tokkoffaa isaa fi Roozaa kana jechuudha. Inni fa'aa dhiira miti ka'abatee ilaalu dhiisaa waan kun hin ta'u Roozaa waan kun akkasitti hin ta'u ittiin fidiin hin jiru Sa'idoon hiriyyaa isaa miti kan isaa fa'a innaa namni Sa'idoo nyaate hiriyyoota lamaanii jechuudha. Jechuun hawwii akkanatti dabaddabanii manaa baasu jechuudha akkuma Sa'idoo reebanitti. Inni haadha manaa kooti jedhe isheerratti obsuu jira beeka. Har'a bakka barbaadellee yoo inni deeme bakka isaa qorattee duubaan nama itti fiduu miti yoo fe'e ofumaan reebu dura ishee. Dhugaa rabbi inda'uun viidiyoo moo hojjette maal jette beektanii viidiyoo Roozaallee dhaggeeffadhee jira maal jette viidiyoo ishee keessatti otoo haati mucaa sun hin ufeen ol gala jettee Sumayyaan kun ikkoo halaal baafannoo yookaas immoo dubbiin narra haa darbu jettee akka jibde malee Roozaan akkas hin jenne Sumayyaan abadan Sumayyaan ufeen mana sanatti galaa hamma intalli sun dhuftutti daddafee jette. Sobaa kun hin jenne akkas hin jenne Roozaa uummata intala kana jibba waan qabuuf Sumayyaa itti fide dhugaa rabbi rifaatuu mucittiin kun rifatte bakka ishee rifadheen dhugaa rabbi bakka ishee rifadhe baay'een keessanii immoo caccabsii lafa kaayii maaliidha akkasiidha sana kan jettanis ni jirtan caccabdii yoo lafa teesse maal sin goote dhugaa rabbi jechuun Sa'idoo fiyyuun taatu Sa'idoon yeroo gabaabaa keessatti akka gadhiisu beekamaadha. Garuu gaafa jechuun jiraa mire nama takka caccabsu obboleettii keetii beeki dhugaa rabbi. Arrabni hammi kun osoo arrabni nama caccabsa ta'e kaleessa koomentii hin barreessan Roozaa caccabsa ture. Dhugaa rabbi hin jiraa mire Roozaa kana bakka. Onni oma kiyyarraa baasee ishee jibbuu barbaade ergi kaleessaatti keessaafuu. Maaliif gocha isheen kaleessa hawwii irratti goote waan akka Sa'idoo irratti goote wayii natti fakkaata. Osoo karaa argattee Sa'idoollee akkanuma gooti Roozaan kun. Innaa dhugaa dubbachuuf namni kolfaa nama mi'a. Dhugaa rabbi Mustafaan kunii fi Roozaan bakkuma tokkotti tokkuma jesiniin jechuu barbaadeeni maaliif innillee dhiira waan ta'eef dhiisi jechuu ni danda'a ture. Innaa namni keenya akka yaadetti ofirratti haafin cooftu akka ayyuu go'iif akka jedhetu jira. Hawwiin nama sadii takkatti akkanatti ofirraa injifachuun isheeyyuu goboziidha. Dhugaa rabbi hin sodaannellee jechuun umarratti immoo namni sadii waan ta'eef baqattee sokkite. Nama sadii miti ta'a namni tokko rifachiisuu danda'a waan ta'eef isaan garuu sadii ta'anii dhufanii nama tokkiteetti nama sadii ta'anii ofii jechuun albaatoo dhugaa rabbii walaa Roozaa kee walaa Sumayyaa kee walaa Mustafaa kee dhugaa rabbii isin albaatota dhugaa rabbii inda'uun isheen baqbaqaa jettanii yeroo isheen fiigde tokkite dhugaa rabbii isintu baqbaqaa inda'u dhugaa rabbii maaliif dubartii tokkiteetti sadii taatanii eegdanii inda'uu dhiira qabattanii eegdan dhugaa rabbii kuni gootummaa keessa hin agarsiisu. Dhugaa rabbi dabeettu taasisamti mataan keessan goota ofiin seetanii amma dhugaa rabbi